Bagoftakenya, Yesus Kristosif, Galani, Hatau Jecha, Dawato Tafi, Agifato the Barriera TV, Bakmas in Jirtaniti, Nagani Fi, Arari Jalali Goftakenya, Yesus Kristos, Sinagakap. Kun Barriera da, Barrierana Kumabitan Torbanit Guyatoko, to be Goftakenya, Yesus Kristos, Simbrangaunsa, Niadetama. Do be Goftakenya, Yesus Kristos, Kanafredi, Kanisinif Yad, and Ubulisa Kisan, Ilias Itanati. Dubbiin gooftaa keenya Yesus Kristos waliin ilaallu guyyaa har'aa kana macaafa faarfannaa 105 lakkoofsa 1-11 isa jiruuti dubbii waaqayyoo kana waliin ilaalla. Innis akkas jedha maqaa waaqayyoo gooftaa keenyaa nan dubbisa mata duriin isaa akkeedha. Wanta dinqisiisaa waaqayyoo saba isaatiif godheedha mata duriin isaa. Lakkoofsa 1 waaqayyoon galateeffadhaa maqaa isaa waammadhaa. Gocha isaas saba hundumaa keessatti beeksisa. Isa faarfadhaa sagalee mi'a faarfannaatiin isa jajadhaa. Waa'ee hojii isaa isa dinqisiisaa hundumaas himaa. Lakkoofsa 3 irratti maqaa isaa isa qulqulluudhaan of jajaa. Garaan warra waaqayyoon barbaadanii haa gammadu. Waaqayyoo aangoo isaas qoradhaa. Yeroo hundumaa fuula isaa barbaadadhaa. Hojii dinqisiisaa inni hojjete milikkita inni argisiises firdii inni kennus yaadadhaa. Isin sanyiin hojjetaa isaa Abrahaam, isin ilmaa Yaaqoob warri isaa foomtan kana yaadadhaa. Lakkoofsa 7 inni waaqayyoo gooftaa keenya firdiin isaa lafa hundumaa in qaqqaba. Inni kakuu isaa bara baraan dubbii abboommi isaas hamma dhaloota kumaatti in yaadata. Kakuu Abrahaamiif kakate isa Isihaaqiif wareeges in yaadata. Kun Yaaqoobiif seerrata, Israa'eliif kakuu bara baraa akka ta'uuf cimsee hin dhaabe. Waaqayyoo gaadhaala sanyii keetii akka ta'uuf biyya kanaan siif hin kenna jedhe. Yeroo sanatti lakkoofsi namoota baay'een isaanii muraasa orma biyya sanaati galanidhas. Saba tokko keessaa gara saba isa kaaniitti, mootummaa tokko keessaas gara warra kaaniitti hin darbu turan. Waaqayyoo namni tokko illee akka isaan cunqursu hin goone. Inni isaaniif jedhee mootota iyyuu ifate. Warra ani dibee moosisee hin tuqinaa. Raajota koo irrattis hamaa hin hojjetinaa jedhe. Inni biyyicha irratti beela buuse. Qodaa isaaniis hundumaa cabse. Garuu fuula isaanii duraa nama tokko ergeera. Innis Yoosef isaa garbicha ta'ee gurgurameedha. Miila isaa finyoo sibiilaatiin miidhaniiru. Ofii isaatis hidhaa sibiilaatti gale. Hidhamuun isaas wanti inni jedhe hamma raawwatutti dubbiin waaqayyoos amma dhugaa ba'uufitti tureedha. Waaqayyoon kadhannu akka inni dubbii isaa ikeenu barsiisuuf waa'ee dubbii isaatiif waaqayyoon galateeffachaa akka inni nutti dubbatuuf immoo mee mataa keenya gaddeeffannee iddooma jirta jiraadhaatii na wajjin gooftaa guddaa kana mootii ulfinaa kana isa aangoo qabeessa. Isa jabaa, isa qulqulluu, isa barri mootummaa isaa dhuma hin qabne kana naa wajjin kadhadhaa. Ati alfaadha, omeegaadha, jalqaba dhuma kan taate. Ati waaqayyoodha. Kan akka keetiin jiru qulqulluu bara baraa Yesus Kristos. Galanni ulfinni bara baraan siif ta'u. Yommuutti dubbattu du'aan guyyaa afur gale. Namni abdii kutatee, maatiin abdii kutatee biraa gale. Kai jattee dhattee sagalee keen waamicha goonaaniif dubbii ati gooteefin Alaazaar guyyaa arfaffaa bule. Hawaala keessaa utaalee keera. Akkasuma jaamaan dhalootaa ati itti dubbattee harka keerra keessee biyyoo dhoqqeessitee jisaatti dibdee siiloomitti dhiqadhu jechuudhaan yommuunni dhaqee siiloomitti dhiqatee deebi'u argeera. Ati dinqiidha. Waaqa dinqii godhu. Waaqa wanta namni hin dandeenye danda'uudhaati. Mootii waaqaaf lafaa jabaa bara baraa hangafa nagaa Yesus Kristos galanni ulfinni bara baraa siif ta'u. Gooftummaan waaqaaf lafa irratti kan siif kenname kan akka keen jiru ati jabaadha goota du'a galagashee keedha mirga abbaa kan jiru du'i kan si dadhabe ati abidda dhab godhuudha ati bara baraan hin gaddaramtu hin duutu hin dulloomtu barri mootummaa kees dhuma hin qabu mootii waaqaaf lafa galanni fulfinni siif ta'u dubbii sagalee kee nutti dubbattuuf kana hiiki nu barsiis obboleessaaf obboleettii mucaa fagoo baalixa kaaba kibba taanis dhaggeeffatan kanaaf dubbitti dubbattu kanaan hiiku jalqabi dubbitti dubbattu kun mootummaa seexanaa ciruu haa jalqabu dubbitti dubbattu kun geelaa rakkinaa gangashuu haa jalqabu
ebba waqab la farran dubbit dubbattu kanan ebisu jalqabi humni hamaf umni dukuba angu haman immo mana kana kesa obletti fo bulesa kanarra dukubin bayresin dukuba kesa jiru dubbi sagaleke dubbata mo kanan kesa kan aragame hato igadima kesa igadi kesa bayresin dukuba ji kan jiratekun bayresin dukuba ji kan jiratekun baradeera dukuba ji kawli jinjiratan kun rekkinni manate kesa kan jiratekun amma kase abot micumma na keniten kesa aragera kesa kan aragame hato hafurrike irraha boqotu qillensina ga irraha de qummi amaf angon haman kan cecabe hato wan kana gotu warra wotu fiagaletu dubike kana hikinu barsis ani gadinjeda ati waljedi ulfinni ko adekot ulfinni ke muamulatu wan kana gotu warra wotu fiagaletu maqakef galanni hato moti waqablafa ulfinni lafa ratta undu kan kiyato kana ingo tarra wotta fiagaletu ulfad maqan kiya yebfam maqa yesus kristosin amen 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 dawotto tafi dagefattota bariera tivi bakku majirtan jiratani ba litakaba kibba kes alati esani godinale garagara oromia kesa kaba kibbashete esani ba litakesete esani dagefacha kan jirtam kun dubbi gofta kenya yesus kristos matre kasjeru ratan fradesini fdiad waqayon galate fachu matre jeru ratan isini fradediad malin galate fadda jachulande esati hakkina kam kesa yujiral lola kam kesa jiral harkayu dabi qabad akagotu gidukan me waqayyo man galate fad atif manni ke waqayyo na galate fadu iriyo ta qabdu firotan qabdu bilbili fiti ani guya galate fanna qaba kottu galate fadu na wajinjere bilbilu fi jalqabe maltu site sinjere miti wan guddatu na teedati amantida wanta guddatu na teed maltu si godame yosa sinjere asgay argijediti yosa na cigan malgrate fakte yosa sinjeren immo moti waqal lafasate kan goftumma waqal ratti lafarati kan kenemef kan najirachu masaf naga akasina kenu saf irogela tanqaba yesus akketne egusaf akketre lafakare rat jirachu kof deche kretu grana lafe utuntan qillesa makke jirachu kagrana lafe utuntan yesus gereko wantef jiradera wantef kanaf irogela tanqaba galantiko kana jer irosan sibragan interview sani kan andebis malif yo jettani godo worrow yesus kristos in qabani kessa sagale gaddatu dagama miti sagale gammachu dagama rejoice sagale gammachu gafa dagamu wanen qabne tu manaketti galu jalqaba mayinin immo ebatu manaketti jalqaba nagatin qabne tu manaketti debu jalqaba ebak yira harcetu worsifnanu jalqaba gafati waqiyon galate effat me kotto kasgod is wanbra giddukuri yero kadachu yubit giddukuri yero gafachu mit giddukuri yero galate effna sifato balballic famu denda hala tarake sajirtukun rakiza sititau denda akagoto ikasa ka furtu dugati nati gafis rajiru lenas rajiru tini katte baraka tindarbitu yesus kristos ingalate fat yesus kristos ingalate fat e farsadi bafi kuda sadet la kopso kuda shira kasani yod bistan akestira du bingo ofta kenya yesus kristos godo worata lota kesa sagale gamachitu dagamai la godo worata lota kesa godo mane waqayon galate fatu kesa sagale bagamachu dagam akagotu gidukan ganama yero riba akatu ilille ke dangalasi galgalakna kasi ilille bake tumiyati maltu dufe mane babalu fati maltu teedun gafto konan dage waltaji wiratin nagaanture namicho woyitu mati woli tokojira ollasa kanjiratani namoni ollasa kanjiratan bayetu mojira ganamma ganamake ilille satu bayida namichu kun ilille masayatuma ganamake mati gutu amalilisha worri ollasa jiratan undintu namichu kun ilille sakasu amalate rawante ironilishu namni baka amala dawante abalunu malilishu jalqabera abba abalunilishu jalqabera ne madisu guyato kogaru amalate raf alalain kabutur alan gorenne ture ke ala godate ililesa ke safuru jalqabe akuma sakana ndura amalate rawante fi ililesa tifufe waatu tevis intane fisinjen nami de kengafan yeroni ililesa tumetume jedu nami de qudide mali betu amalate raf ililef galani marasa ketbe kama dawante malta tari duftaina ngamadani jedema malif jennan mucaner gaddeena malat tamitdum nare ilile manaketiyo yewunduma yeroin qabu nuwakuma rilishi da jannati divne akkanakaste embe nu jada meram
ilaagar tarittu mana namicha sana keessa sagale boicha miti kan dhagaamu yeroo hunduma sagale gammachuuti yeroo tokko tokko mana tokko liseentanii yoo ilaaltan akkas jedha barri kun illee ulfaataa laayira illallaba rakkina lallaba namni waaqayyoon galateeffatu yeroo rakkina lallabu hin qabu inni lirshan inni barri mootummaa isaa dhuba hin qabne hin jiraachisa waan ta'eef waaqayyo si jiraachisuudhaaf qilleensarras galaanarras karaa barbaade karaa tokkos karaa lamas karaa qaba waaqayyo waa'ee keef maaliif yoo jette gara biyya lafaa kanaa situ ayyandeeffatee miti kan dhufe karoora mataa keetiin miti ati ijatti ilaalaa jirtu kun ittiin ilaalaa jirtu kun finyaan ati ittiin qilleensa fudhattu kun harki kee miilli kee kun mataan kee kun kan yesus waan ta'eef mee waa'ima jireenya keetii kanaaf yesus hin galateeffadhu. Yeroo tokko tokko akkeetti nu waafeeru namoonni tokko tokko yeroo waa ta'uuf maaltu yeroo ta'uuf galateeffannu nu waa hubeettu yoo yookiin mana sibiila lafaa kana ijaarratan yoo yookaan immoo konkolaataa isa sibiila caccabee badu kana bitatanii maal godhu yeroo galataan qabaa kottaa jiru maal galateeffattaa jettanii yoo interviyu gootanii dur mana hin qabuun turee amma mana nan ijaarradhee kanaaf yeroo galataa qopheeffadhe jedhu baay'ee dinqiidha garuu wanti ta'uu qabu hidhni caaluu harka fayyaa qabda ija fayyaa qabda. Mataa fayyaa qabda afaan kee banamee nyaata appitaayitiin kee hin daaka namni qabee olisi gashaan jiru nagaadhaati nagaama siif kenname kanaaf meeshaa gurguddaa sii kenname kanaaf mee yesus hin galateeffadhu waan tokkoon sitti muu barbaada buleetti koo buleessa koo abbaa faadha koo waan ati amma qabdu waan ati hin qabne hin caala nagaama waanuma ati amma qabdu of hirkaa waan ati hin qabne hin caala anamma waan amma of hirkaa qabu kun ija ni qabu kun ilkaana ni qabu kun. Harka ni qabu kun nagaa ni qabu kun mataa fayyaa ni qabu kun miila fayyaa ni qabu kun waan hin qabne hin caala maaliif yoo jettan hin ali barbaadu utuun isan kana hin qabute wanta biraa yuu dabalatan barbaaduun tureen waan hin qabuufi waan hin qabne beekeeyyuu dhundaa'u mee kootti gidduu kana akkas godhe ayyaana galataan qabayi halleluyaa bara kana kanatti immoo dandeenyu waan gurguddaa lama tokko haraara waaqayyoon lama galateeffannaan baqa kanaan darbita. Kan itti mo'uu dandeessu taankii gurguddaa miti kan itti mo'uu dandeessu maallaqa gurguddaa miti bara kana maaliirree galateeffattaa araara waaqayyoo waamta ofirratti nama galateeffachaa araara waaqayyoo ofirratti waamu seexan rakkin dhukkubni mana isaa hin danda'u halleluyaa kutaa kana yoo ilaaltan akkeedha waaqayyoon galateeffadhaa eenyuudhaan waaqayyoon galateeffadhaa. Maqaa isaa waammadhaa maqaa eenyuudhaan maqaa yesus kiristoos isa hundumaa danda'u waan ta'eef seerri ba'uu boqonnaanii 15 lakkoofsa 3 kaasanii yoo dubbistan akkeedha waaqayyo goota beekamaa dha'eedha maqaan isaa immoo waaqayyoo dha'eedha isa goota beekamaa ta'e isa duutii hin dandeenye kana isa barri mootummaa isaati daangaa hin qabne kana isa abidda ta'e kana isa hamaa jawwee hamaa silaa caccabsu kana galateeffadhati. Eebbis guddaadha inni mana kee irratti jabaadha inni mana kee irratti inni du'aa guyyaa afurii du'aa kaasu inni jaamaa dhalootaa ijabanu inni dhibee waggaa 38 hiikee fiisisu inni gooboo waggaa 18 wal qabu inni guddaadha bara hin jajamuuf isaaf ta'a isaaf sagadamuutu isaaf ta'a beektonni baay'een gootonni baay'een hundi keessan kan beettan. Bakka biyya lafaa kanarraa darbaniiru garuu du'aa ka'uu hin dandeenye gooti tokko garuu hin du'e du'eechiin kan hin amne yesus kiristoos garuu dhagaa ofirraa galagasheera innis yesus lakkoofsa 2 kaasee dubbisa isa faarfadhaa sagalee mi'a faarfannaatiinis isa jajadhaa'edha amma akkas godheeti yeroo faarfannaa yeroo galateeffannaa mana keetti qopheeffadhu. Mana kee keessaa lallabi qaaleensaa lallabi rakkinaa lallabamuu hin qabu namni lammaffaa dhalatee rakkinaaf iddoo hin qabu maaliif ergaa Yohaannis duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 5 kaasaa dubbisaa waaqayyoo ifa dukkannis matumaa isa keessa hin jirudha dhagaama waaqayyoo ifa waan ta'eef dukkanni matumaa isa keessa hin jirudha gaafati galateeffattu gaafati araara waaqayyoo ofirratti waamtu yeroo hundumaa ifa kee deddeebita malee dukkana keessa joorta miti. Biyyi lafaaf caakkaaf rakkinni isaas hin danda'u gaafati galateeffachaa araara waaqayyoo ofirratti waamtu maaliif yoo jettan zakkaariyaas boqonnaa 12 lakkoofsi 10 akkeedha ani mana mana daawwitii fi warra yerusaalem kee jiraatan irratti jedha haraara koo nan dhangalaasa'edha
maal dhangalaas araara kun dhangalaasayn warra galateeffachaa araara waaqayyo mufratti waaman yesus in eebbisa yesus tarka qaba yesus balbala raaban doorra tolootaa keessaa maaltu dhagaamaa sagalee gammachuuti galataan immoo hidhaatu hiikama galataan immoo cufaatu banama galataan immoo dhibee waggaa dheeraa namarraa sokka mee waan isinitti makakuu haaraa keessaas hojii erga mootaa boqonnaa 16:25 kaasanii ni beektu hundi keessan gaaf tokko phaawulosii fi silaas nama jedhamantu utuu wangeela yesus kiristoos kana akka ta'utti dubbii dhugaa jireenyaa kana tulabsanii gaaf tokko qabamanii mana hidhaa buufaman mana hidhaa argi galani booddee mana hidhaa galuu duwwaa miti baasowee keessa seenanii itti cufan miti harki isaanii miilli isaanii funcaa sibiilaa walitti dhabeera achi keessattiyyuu garuu jarri sun harki keenyaaf miilli keenya manni nuti cufameera hidhamneera jedhanii dubbii waaqayyoo dubbachuu hin dhiibne jarri sun harkaan miilla isaanii hidhame malee afurii yesus kiristoos keessaan hidhamne waan ta'eef gara halkan walakkaa phaawulos silaas maal godhu beektu waaqayyoon kadhachaa hin faarfatan jedha faarfannaa galataati faarfannaa jechuun galateeffannaadha utuu isaan faarfachaa jiraniidha manni hidhaa raafamuu jalqabeedha kottu waan tokko sitti dubbadha utuuti gidduu kana galateeffattu waan dhabdee turte waan aggaamtee dhabde waan manni kee barbaadee dhabe manni kee argachuu jalqaba galateeffannaa keessa eebba guddaa jira bara namoonni baay'een gaafachuu malee galateeffachuu hin beekan namoonni baay'een fidii malee taankii hin biran jiru ni beektu hundi keessan warri biyya adii yookiin faranjoonni yeroo baay'ee maallaqa kennuufii keerraa taankii kee barbaaddi biyya keenya keessatti iddoo keenya keessatti immoo yeroo har'aa kana geetti taankiin baay'ee rakasaadha akka rakasaattis ilaalla faranjiin garuu kan isheen yeroo baay'ee hojii waa isheen hojjettu milkooftus eebbatti amanti galateeffannaatti amanti nuyi galateeffannaatti baay'een amannu fidii duwwaa utuu hin taane galateeffadhuati utuu galateeffattu manni kee waan barbaade waan gaafattee deebiirraa dhabde sana manni kee argachuu jalqaba lakkoofsa sadii maqaa isaasa qulqulluudhaan of jajaa'edha agiteta gamoo keen jedhamiti maallaqa keen jedhamiti suufii keenii jedhamiti beekumsa keenii jedhamiti asirratti maqaa isaasa qulqulluudhaan of jajaa'edha maqaa isa kamiin maqaa yesus kiristoos isa du'ee du'aa kee mirga abbaa jiruun achi immoo deebi'ee isa dhufuun abdii guutuu as eeggachaa jiru of jajaa'edha namni yesus kiristoosiin qabu baasowee sooressa dhabeettay sooressa ati yesusiin qabne taana sooressaam hin galateeffattaa yesus dhufee si wajjin dubbata hin galateeffattaa yesus mana kee irratti eebba roobsaachuudha afur waaqayyoo aangoo isaa qoradhaa'edha maal aangoo isaa qoradhaa aangoo isa kamii aangoo waaqayyoo utuu aangoo waaqayyoo guddaa mintee phaawulosiif silaas mana hidhaatti galanii funcaaf sibiilaan qabamanii gaafachi keessa jiran manni hidhaa sun hundeedhaa irraafamu asirratti waan hubachuu qabdan phaawulosiif sillaastu mana hidhaa sana raasee jisse isinitti hin fakkaatiin humna phaawulosiif sillaasiin faarfachiisaa jiruutu hundee mana hidhaa sana sochoosuu jalqabe sochoosee moo dhiiseedha miti irraa baneedha warri kaleessatti keessa jiran soobee phaawulosiif sillaas mana hidhaa kee ayyaafamaniidha namichi waardiyaa ta'e yookiin eeddu mana hidhaa sanaa ta'e eegaaru soobii warri sun gayyaaniif utuu rafee jiru gayyaa'u isaanii argee gaafa dammaqee ilaalu gadiyaa'u isaanii argeedha of ajjeesu barbaadeedha phaawulos immoo dafee keedha of hin ajjeesin waas jirraa jedheeti namicha duwarraa hambiseedha isa booddee namichi sun akkeereedha ani fayyuuf maaliin gochuu qaba jedhee gaafateedha iyyeesus kiristoositti amanuu qabdu jedhee phaawulos namicha hin fayyine iyyuu akka inni fayyu godheedha argiteetta utuutti yooti galateeffate manni keen galateeffata taanaan si duwwaaf fayya miti ollaa kee fayyina akka qaba manni waaqayyoon galateeffatu eebbifamaadha gaafati yesusin galateeffattu manni kee eebbifameera taana ollaam kee eebbifamaa ta'a halleluyaa maayini manni abbaa baluufaa'u mindaan isaanii muraasa abaluun akkasii garuu jireenyi isaa dinqiidha nuwoo mindaa maammasii arganna kan keenya walluun ga'u namoonni baay'een inni suni galateeffatee eebbisaa furdata hin dhumu xiqqoonsa inni tokkoma guddaa argate galateeffannaa hin beeku waan ta'eef bibittinnaadha galateeffannaa keessa barakata guddaa jira
Hallelujah. La korsi shanakir. Hojidin kisisa inni wajjad. Milikitan nagar sises. Firdin ni kennes yadat ayin. Ila. Hojisa ni din kisisa inni wajjates. Firdin ni kennes yadat ayin. Firdi. Yesus firdi hama kenna miti. Firdi kajela kenna. Aku ma farsa ibaf kula segala kotor barajiru. Serri waqayyo gutu reyna. Serri waqayyo kenu nama gammachi isayin. Nama bu isayin amiti. Yero toko toko jyo toko toko tiyo kitani serra michi irama gafa kennam. Serri jalla gafa kennu. Yani yesa gafa nugaane uddu. Gafa nugaan lokotu. Gafa sobi mool be mulatu. Bu ayro gara yina gara jyo toko toko tiyo bine bine. Garu serri waqayyo nama bu isayin. Nama gammachi isayin. Wallalo tamo inu bachi isayin. Hallelujah. Lakosa ja. Isin sanyi wa jatota isa Abraham. Isa ilma Yaakob. Warra isaaf. Fontan. Kana yadet lain. Isa kami yadet. Galate fachu. Mandi bayan waldala kamale. Mandi bayan rajota lubota wama male. Ergamota wame pastorota wame kana chifata. Malif kadanna. Malif kadanna. Kadamma nubilbila namota bayan nanna. Yero kalanna kalanna gar banne male ingalate fene kan jero murasa me ko ta ka gona matare kenya shift go chukamna galate fachu tagallu baka lallaba wanta dukana lallaba warakin lallabin qale sakaste kuna maste kilo sakade male akaste tellallaba dana si marata gudda chabul kunimo guddamit yesus imo igasa nabitera kan koin chale chukabda. Hallelujah. Namni waqiyon galate fatu wa kale sahasa miti wa mbori hasa malif inni kale sadar bera wantef why have diasa namni waqiyon galate fatu fula sadrala agame fula sadrala amati hasa male wode san ilalu dubi waqiyo kerere kota wander bet yare kenya ninu wa fula kenya rojirut aniera paulus wa na bode ta fedi se wa fula ko ratina ni tadai. Hallelujah. Yo galate fanna jechuni garafun rati ta chuja chuda bazowe. La kofsa torba. Inni waqayyo gofta keny. Firdini salafa hunduma inka kabayida. Ila. Inni waqayyo gofta keny. Firdini sa iddo hunduma inka kabayida. Gafati waqayyo galate fatu hareko. Gafati waqayyo galate fatu bulesoko. Abba fadako. Wanta hunduma si inka kabay Yesus. Wanat inka kamne sinjiru. Leti taate naftu gafu waqayyon galate fatu. Garafun rati darbita. Hallelujah. La kosa sa det. Inni kaku isa. Barabaran. Dubbya bomisas. Hamma lalota kumat iyare tayin. Gafati Yesus in galate fatu. Isa si injere sana iyare tayin Yesus. Erga iyare tayin bodeo. Wana tayin gartu tu sita ujal kaba. Hallelujah. Watta kwa dubbadu. Giddu kana manne kero gala ta qaba gibbe gala ta qaba yero farfanna qaba akkasuta utu gala te fattu tuma farfattu wanti ya bega si qabe wanti kisara manne kerebe rakkinni fi dukubni manne kerebe ajiru manne kera towa mu jal qaba awul fatu wa qayu la ko sagal ka ko ibrahimif ka gade isa isyaqif wore ges iyare tahe kale sa wasi injere sana wa qayu engade wasi injere sana wa qayu barader be wasitu dubbe sana wa qayu ututi galate fattu ammarachu jalqaba akkamitti sawaqiyo sinjere sanafrachu dandes tok galate fachuda galate fachuda gungumture ebanyatwe rachafati gungumudani ebakebrege samiti galate fachuda utuma lelege sajirtu utuma challenge gara gara ke jitu waqiyo galate fadati gafeseno isajib dubbatame isabarasi kakatame sana maru jalqabda kudan kun yaqobi serrata israeli fi mokka kubara bara akatawuf cimseina bay argiteta gafati galate fattu isa sidubate sana si cimsawa bay akalafut min hunde sa si jabes akabit akat sigiganet akat nyatamnet si jabes kudatok waqayyo gar ala sanyi keti akatawuf biyya kananis sifin kennail agarte biyya kanan jechun biyya anani demabasu jechun iddo gari jechun abaju iddo filataba
gaafa waaqayyoon galateeffattu iddoo gadaadhaa miti. Namni waaqayyoon galateeffatu duriyyee gidduu ta'a miti. Namni waaqayyoon galateeffatu kashalabbee gidduu oola miti. Namni waaqayyoon galateeffatu ergamoota waaqayyoon marfama. Halleluyyaa. Waan tokkoon dubbadhaa amma kana dukkaa. Gidduu kanatti galateeffattu gaarri guddaan gaaffii guddaan mana kee keessa jiru. Gaaffii guddaan jireenya keera jiru deebii argachuu jalqabu. Ilaa waan tokkoon dubbadhu. Yeroo asirra taa'ee dubbii waaqayyoo kana sinitti dubbadhu. Baali xaqaaba kibbaa Oromiyaa godinaalee garaa garaarraa akka bilbiltan dhuga baatii garaa garaa akka laattan quba qaba keessaan akka na miseejjii garaa garaa naa barreessitan natti himtan waaqayyo akkasiin gargaaraa jiru nan beeka. Addatti garuu kana sinitti dubbachuu barbaadu waan waaqayyo sinii godhe wanta waaqayyo sinii raayiti addatti wanta namoota kan biraaf jajjabina ta'u yoo ta'e kolleekti goone yookiin walitti hiqamne asirratti guyyaa tokko yeroo dhuga baatii sin dhiyeessina warra akkasii keessaan na. Naga qabaa yookiin keessaan na argadhaa. Ergan kana jaree booddee garuu mi harka keessaan gara waaqayyoo tolfadhaa. Waaqayyoodhaan hin kadhanna. Phaawulosii Sillaasii utuu kadhatanii utuu faarfatanii funcaan sibiilaaf manni hidhaa irraa harcee. Halleluyyaa. Ilaa kunoo Yesuus Kiristoos obboleessaaf obboleettiin kun fuula kee dura jirti. Hoo narkaa fuudhe obboleettiif obboleessa kana. Maaltu hidheera obboleetti kana? Maaltu qabee jira obboleessa kana? Maaltu qabeera abbaa kana? Amma waan tokkoon si gaafadha Yesuus Kiristoos kunoo si galateeffachuu jalqabeera. Kunoo si galateeffachuu jalqabiddeetti. Utuu isaan si galateeffatanii utuu isaan si waammatanii baa waggaa dheeraa gaaffii waggaa dheeraa deebiifi jalqabu. Halleluyyaa. Wanta ati gaafattina dhabde wanta ati barbaadina dhabde humna galata kanaan mana keerraa diigamu haa jalqabu. Ameen ameen ameen. Abrahaam irratti kan dhangala'e eebbi Isihaaqiin kan argate Yaaqoobiin kan argate har'aa kaasee utuutti galateeffattu jireenya kee haa argatu nama kana. Eebbi waaqaaf lafarraa si haa argatu jireenya kee haa argatu gadi ba'uu kee haa argatu walgaluu kee haa argatu maasii keerra faanni kee haa ijaajju iddoo waaqayyoo siin jedhe bara darbe sasitti dubbate waggaa darbe sasitti dubbate sana omna du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin omna dhiiga walicha waaqayyootiin. Har'aa kaasee sii kadhataan jira. Eebbi waaqarraa sii argatu. Eebbi lafarraa sii argatu. Mana kiyaa argatu. Dhala kiyaa argatu. Gaa'ila kiyaa argatu. Waajjira kiyaa argatu. Har'aa kaasee eebbi waaqayyoo jireenya kiyaa argatu. Hongeen jireenya keerraa haa qabu. Abaarsi jireenya keerraa haa cabu. Dhukkubi jireenya keerraa haa cabu. Du'aa faangoon du'aa mana keerraa kan caccabee haa ta'u. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Humna du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin. Humna maqaa Yesuus Kiristoos kaabeen sii kadheera. Arraa kaasee gaaffii keef deebiin argameera. Arraa kaasee tuti waaqayyoon galateeffattu. Arraa kaasee tuti galateeffattu. Mana kee keessa eebbi socho'oo jalqabu. Jireenya kee keessa eebbi socho'oo jalqabu. Humna maqaa Yesuusiin iddoo eebba keetitti aboomichummaa naa kennameen. Humna koo utuu hin taane humna sanaa kenne maqaa Yesuusiin eebba keetti si darbadheera. Gara eebba keetti si buteera. Gara eebba keetti miilli kee haa darbu. Iddoo dargamte iddoo yaadde dirree yaadde sanatti haa darbu faanni kee. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Halleluyaa. Natti argama. Namni darbaa jiru jiraama. Ilaala namni darbaa jiru jiraama. Miilli darbaa jiru jira. Iddoo eebba keetti galateeffannaa guyyaa irraan galataa gara galataatti. Halleluyaa. Giloorii tu giloorii ulfinaa gara ulfinaatti miilli kee socho'uu jalqabeera. Halleluyaa. Socho'uu jalqabeera. Ilaa eebbatti siquu jalqabeera. Faanni kee kaleessa kisaaraa kee kan ture. Amma garuu gara eebbaatti. Amma garuu gara eebbaatti. Omna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Omna du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin. Kun sirratti ta'eera. Kun si argateera obboleessa kana. Kun si argateera obboleetti kana. Kun si argateera abbaa kana. Kun si argateera haadha kana. Kun si argateera lagaayila kana. Halleluyaa. Ilaala lafa teessee dhaggeeffachaa jirtu keessatti baadiyyaa magaalaa baali qaqaaba kibba teessee dhaggeeffachaa kan jirtu iddoo jirtutti eebbi waaqayyoo si qaqqabeera. Iddoo jirtutti eebbi waaqayyoo si qaqqabeera. Eebbi waaqayyoo si argateera. Halleluyaa. Bokkaan eebba waaqayyoo sirratti roobeera. Omna dhiiga walicha waaqayyootiin. Omna du'aa ka'u Yesuus Kiristoos si kadheera. Arraa kaasee jireenyi kee eebbaa baatu. Gaayilli kee eebbaa baatu. Halleluyaa. Akkuma kana. Horomiyaa lixaa Oromiyaa ba'aa kaaba kibbaa keessa hoophaa busaa fakkeessee dhaloota baay'ee reebaa kan jirtu dhaloota baay'ee nyaachaa kan jiru bara kan ramadamee kan jiru
sabakana ya cha kanjur sabakalo la kanjur homni dukubaf omni dukuba busadi be busafakatu ndedderbatame kanjur maqa yesus kristos yoromiyarra maqa yesus kristos sabakhalarra maqa yesus kristos qillesagarra sitaragera maqa yesusin sitaragera maqa yesus abidawa qayyo sigubera abidawa qayyo oromiya litarra abidawa qayyo oromiya barra abidawa qayyo kabarra abidawa qayyo kibarra si hataera maqa yesusin Hallelujah. Hinyatu sabakan, hinyatu buletkan, hinyatu bulesakan. Hallelujah. Ibe busama katiro la kanjurt. Ibe gara gara terbacha kanjurt. Baga kana bidewa ka sirrabuera. Baga kana bidewa ka sirrabuera. Guat idajutu. Guat afuri digimti da rojot. Afuri tibara rojot. Homni dua fan gondwa samukara to jette kanjurt. Fayara to jette kanjurt. Fadora to jette kanjurt. Guat maka Jesus Christos. Guat maka gofta Jesus. Guat abidewa ka yoti. Guat idajutu. Guat maka Jesus. Abidewa ka sirrabu. Abidewa Jesus Christos sirrabu. Sirrabu buletara guat. O bulesara guat. Obreti kara gubat abba kara gubat hada kara gubat daiba kara gubat gwad ola la karati haleluya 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 sagelen yesus kristos bakakara amen amen jawen daletanya chayut jawen sabakana nya chart idojirtu ti billawa qiyonakin billahi yesus kristos nakin habo micumana latemi mormake deera mataake deera maqa yesus yoromiyarra maqa yesus litopiyarra maqa yesus inafrikarra omni du'af angon du'a homni dukubaf angon dukuba idojirtu abidwa qesiyanyat idojirtu abidwa qesiyanyat maqa yesus kristos sirra goftanko yesus kristos bakuma sinjirtaniti e bazasina badasu as istiryo kana kesa to be gofta kenya yesus christos akasti akane sinka qabu kara kamera obuletiko surashe dibisa goftanko yesus christos yaibis amma torbe sagantabira awletete minute sagantagu yarra asmaratnan tomar ulfada